Aboo Yusuf? Yusuf? Maal taatee aboo? Maali miilli maal si ta'e? Wayi nan tuqin abdii. Abdii nan tuqin dhiisi. Gadhiisa aboo. Maal argee homaa seeri? Eenyu akkana godhe aboo? Shama harka fuune kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota keenya akkam jira jirtu akkam jirtanitti nageenya keenya isin haa qaqqabu isin jecha. Egaa Yusuf illee na biraa bahee jira erga na biraa bahee baay'ee ture viidiyoo wajjin hojjanna jedheeni qaata eegaa jira homaa dhufaa hin jiru. Dhibdee jirtii maaliif akka turellee hin beeku. Rabbi kee hiriyaa godhu mee du'aa illee nu godhaadha. Wallaa mataan tokkollee akkanumatti na bobbo'aafata. Miira gaarii wayii natti agarsiisaa hin jiru. Maal akka ta'e garuu hin beeku. Taan immoo rabbi kee hiriyaa godhu du'aa naa godhame. Baay'ee turelleedha sila hanga isaa kanaatti dhufuun irra jiraata. Maal akka ta'e garuu hin beeku wallaahi. Kee hirimaa fi gaamee inshaallah. Ah? Sutayyee Yusuf sutayyee sutayyee Yusuf sutayyee. Sutayyee sutayyee. Yusuf? Sutayyee. Yusuf maal taate? Sutayyee jabeeffadhu. Sutayyee sutayyee. Maali Yusuf maal taate? Sutayyee. Way Sutayyee. Yusuf? Sutayyee. Sutayyee mee sutayyee sutayyee. Way Yusuf maal taate? Boo maal ta'e Ramadaan maal ta'e Yusuf? Yusuf lafa gala. Sutayyee. Eji. Olii dhibee kan olii. Ah! Soota na godhi miila kiyya. Yusuf? Ah! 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 Nan tuqaan harka kiyya. Ah! Na diriirsi miila kana. Yusuf? Maal taate? Ah! Ah, xiqqaa shoo qabu, ol qabu, ol qabu. Tiraasii ol qabi, tiraasii ol qabi. Tiraasii ol qabi. Tanaa jala keenyaati. Yusuf? Aywa. Maaltu akkana godhe yoo? Miilaa fi harka maal ta'e? Ah! Ha? Ah! Maaltu? Yusuf? Harmarraa hin godheefte. Kararraayi. Eh. Aboo Yusuf? Yusuf? Maal taatee aboo? Maali miilli maal si ta'e? Wayi nan tuqin abdii. Abdii nan tuqin dhiisi. Gadhiisa aboo. Maali harki homaa seeri? Ha? Eenyu akkana godhe aboo? Awwan akkanumatti karaa qomamaa keessaa fuudhee odumaan karaa deemu karaa fuudhee mana hakimaa geessee fidee amma akkana godhee Ati akkamitti isa argite? odumaan karaa deemuun isa arge. Duuba isin wal lola qabdan akkamitti waan sammuu goota? An rabbumaa ijaan karaa fuudhee nama tokko kan kami garaatti jabaattee dhiistee. Yusuf? Naan hin tuqin naasuu tolkaase inni jala naa kaaye baxxaanaa jala naa kaaye miila kana. Baxxaanii haa miti meeqa? Mee kan ol jedhi, ol jedhi, ol jedhi teessisi, ol jedhi teessisi. Harka harka abdii abdii abdii. Ishi, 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 ol gabi, ol gabi, ol gabi, ol gabi. Ishi, teessisi. Yusuf? Maal si godhan aboo? Eenyu akkana si godhe? Yusuf. Rabbi maalumaa akkana godhe yaa aboo ati siisiin himne? Namni karmarraa hin fuudhan dubbatuu dura hanganaa hojjechuu danda'u karaa uumamaa keessa darbanii bara. Uumamaa keessa darbanii uumamaa keessaa fuune. Odoo karaa deemuu. Duuba eenyu akkana godha aboo inni xalaata illee hin qabu rabbii kee sodaadhu. Akkuma isaatiin beekanuu karaan hin beekamee silaan beeku. Yaa aboo Ramadaan yoo atummaan ka akkana gootu taate dhugama himi uummata. Akkuma inni akkana godhan. Anaafati walillee hin dhabnu nuti yoo ka ati akkana gootu taate dhugama jirtu himi Ramadaan. Ammaa inni akkana godhan kararraa hin fuudhe silaan akkana godhee akka rahmatee dhiifuu rahmata godhee dhiifuu akka ittiin fidu. Uumamaa keessaa hin fuudhe. Jeetiti yoo atummaan ka akkana gootu taate. Oh oh kalli naa dhiisi na dhiisi na dhiisi akkatti wayyaadha as warra na dhiisi. Yaa aboo ni diddiifnaaf mee qo. Qoo qoo obsi obsi. Mee qoo yaaki. Mee Ati akkami si biraa mee Ramadaan ayyee deemi baalziin echa asfiri. Baalziin? Deem. Kiinoo kiinoo. Kiinoo ndoo. Fidi fidi. Fidi. Yaa akii miila hoo sila akkam ta'e? Oh abdiis achuma naalis oh. Mee Ramadaan. Isinummaa boqonni waliif fayyidan ansumaa shakku jiraa. Deem boo maal shakkitaa miti atuyyuu waan isa goote ganaa naa himtaati deem. Deem diddiifnaa fi duru. Maal feete? Deem wannoo san fidii tiraasii san fidii kottu. Tiraasii. Fidii siisa. No. Oh! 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 Obsi obsi obsi. Obsi. Obsi obsi ammaa fayyadamaa takka hin taatu. Obsi takka hin taatu. Ya Allah. Osoo Ya Allah. Yaaboo kana hiikuusi. Ay, hin hiikin. Ramadaan maal itti godhan? Asiin dhawaa qaba laa kanaan dhawaa qabaan hiikin. Jilba maalumaan dhaan rabbii keessumaa. Diinan bisni yaa. Qoy diinu kunillee iitee fakkaata beekta. As jala kan faala kana faala. Ayo. Aboo. Yaa aboo rabbii keessumaa dhuma. Obsi, obsi. Allah. Ya Allah. Ah. Ah. Ya Allah. Lafeedha asii. Ah. Asiin si dhukkubaa jira. As faagistu idanii yala. Ah. Yala. Ah. Illa as tibar kan na. Ah. Ya wala tukina la isa. Ya wala isa. Ah. Aboo as. Ah. Ah. Aboo yaa. Ah. Lafeedha. Lafee. Maaliin dhaharree eenyu wal lole jennatama. Ah, waan ammaan ittiin beeku mamaa irraa hin fuudhan sumaa shakku jiraa. An sumaa Maal karaa isa kita si ammana jira booti yoo. An karaa daraja karaa kana firraa seegaa dhufe an gaaf duraatis sababa kanaaf inni. Laal Ramadaan amma wanna haasofnu takka hin qabnu. Yuusuf haa fayyu achi booda anaaf ati ni haasofna. An karaa kanatti si jeetiin firraa seegaa dhufe nu sababa gaaf duraa kanaaf hin badde. Amma Ramadaan na dhageeffadhu amma waa'ee lolaatti irra hin jiru bara amma anaa fi amma Maal waa'ee takka Yuusuf si gaafa miti. Nan tuqin yaa Ramadaan. Rabbii yee nan tuqin. Ah. Ah. Qoqoobsi haakii atillee dhiiraa mi aa jechaa oola haakii. Galaafsan ta'ee silaas. Nama galaafatanii himta ganaa himta bara tuyyuu ganaa himta. Ganaa himta tamaam inni hummaa naaf fayyadu inni inni nu beekaa nama dhaheetiiti. Yaa boodan sossoosin akkasumatti haa ta'a. Anama jarjaree waa balleessuun barbaadu amma booda illee si galee saniif sirraa callisaa jira yoo akka tasaa garuu ati goote Ramadaan wallaahi lubbuun amma baafadhu siimee jira. Sa ammaan hin godhatan si huu shakkaa dhufe natti hin dubbatu inni silaa natti dubbate silaa akkana ta'e silaa natti dubbate an abdii dhaan ta'e dhufe hin dubbatu na yala abdii moo maanyuu. Aboo Yuusuf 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 yaa kiibara akka waan afaan hidhanii tokkotti onnoo ta'aa jira. Aboo bishaan na baasaa machaa'e. Mee bishaan achis kennu bishaan kunno kunno. Daddafi wanna wayiitti qiciif burcuqqoo Burcuqqoo wayiitiin fidaa jiru. Yookaan haayilaandii bishaan ittuu yoo achi gadi qiciif. Haa dhug bishaan qaba Bishaan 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 kunoo sii fide tamam. Gurbaan lubbuu jira. Uumaa nyaatee dhiira guyyaa. Bashoroo sanitti darban. Kuni yoo. Kuni yoo duuba maa hiite? Bashoroo sanii darban gurbaadha nan biyya. Tamam kunillee hiitawaadha. Eh na kana. Waa yaa qaamni guutuun jiru nan qabu na dhiisaa. Yaa borbii keessa sodaadhu eenyu akkana si godhe Yuusuf. Bakka takka hin qabu na dhiisaa. Na. Maa maal taate? Takka isinitti machuu hin dandeenye na dhiisaa. Kuni yoo waa inni laata? La la la. Yuusuf. Mee kana laali kana laali mee. Tamam mee qooshaa misi irraa jijjiirraa. Mee kana laali dura sun fadhu. Yaa hojii isaan kan na lukkubaan irraa hin jirjirinaa naa taa'u. Tamam eenyu si dhahe irratti ni Abdii gaa. abdii sun fadhu mee kana dura kana sun fadhu la. Laali mee la. Anaa taa'uu Wayii dhiisi. jaalala. Dhiisee isaa anaa taa'uu hin fedhu na. Tamam kun waa inni. Anu akka tokko na godhe mata akka tokko na godhe. Yaa borbii keessa sodaadhu eenyu akkana godhe jennatu kunuti. Yaa abdii abdiidha jeetumaan karaa kanatti gaa ifumaafuu dhiiroo akkam jeetumaan dirqama waan hin dhufee bara nabi fudhuu hin fayyadu. Karaa darbuun na dhibeetu ammaas. Rakkoo xiqqaa shakkan wanta kuraa baafatu. Yuusuf. Akka mana dhiisa qola hidaan jaa. Tokko ofirraa na dhiisa akkanumatti. Narraachise qeqqatti. Narraachise qeqqilleensaa naasise. Naa farsi natti oowwa. Naa farsi natti oowwa. Yaa boo maaluma akkana godhe jedha duubaan. Mee horu bishaan dhugi. Ha? Ati nama akkana si godhan beektu. Yaa boo warri miila hunda caccabsanii. Yaa na dhiisi. Na dhiisi abdii. Na dhiisi yaa na tuqini. Kana amma eenyu akkanatti sukkumeef kana. Kana mana hakimaa geessinee bara. Duuba doktoroonni maal godhan siin jedhan eessa Kana kanaa miidhame la kana laa kana laa eegummaa laa jilba kana lafee jilba lafee jilba kanaa miidhame la. Hawwa bara namni kun la raajii hunda kaafnee bara. Raajii hunda kaafnee jarjareetiin isa fidee beene boruu iftaan kanallee irraa jijjiirra kanallee irraa jijjiirra deddeebisaa nuun jaan deddeebisnee laalla. Dubaati maallaqa eessa argatteetiin inni Raajii isaan hakiim hundaa geessiteeti. Obbo Rabbii kee sodaadhuti. Ooy! Yuusuf. Bara harki laalaa hiddee caafatee laa hiddee laa. Bara namni raajii sanillee ilaalla doktora bira geessinee. Yaa boo isin maal hin dhiifne akka taate. Yaa boo boritti deebifnaati. Boru deebisnee raajii sanillee borufnee. Akka taate ofirraa maal hin dhiifne. Gana kanarraa jijjiiranii bara kanaaf kana hunda. Xiqqeeshumallee xiqqoo hin danda'u mucaan isa eenyumaa akkana godhe. Aboo an barna. Yoo waan akka badhame. Awwanni kun maal na dhibee walaa laa sun fudhame waan kana laa. Nan sossoosin qabisaa uffata harkaa na dhukkuba. Harkarratti akkana hin akkatti irra naqne. Maaluma argate dhiiroo. Waan argate miti kana dhibu jira. Yaa aboo Ramadaan yoo harki kee keessa jiraatu taate xalaata illee hin qabu mucaan kun. Aboo harka kee maal keessa jiran gaafattiidhaaf naaf inni walii eessa wal agarreewu. Tamaam yoo harki kee keessa hin jiraanne gaafa duraa eessa badde ati? An gaaf duraa sababa san irratti himate gaa sababa dila waan dila san isaan hojjetee naa hin badeef irraan. An lubbuu namaa baasuun fadhu. An sumaa shakkii sababa gaaf duru sunirraa wayii irraa kafalatuudhaaf waan kana dila kana dilli kun uumame jee. Ayyee isuma jee anuu dhufee gaa dhufe karaa kanatti. Ati nama gaariidha na shakkita rakkoo takka hin qabu inni haa fayyu abbaadha hin beeka inni. An amma jarjaree namallee miidhuu hin barbaadu. Yaa abdiidhanii rabbii dammillee jala caccabee. Oo mataa nama. Ooma nyaatee dhiiroo haa dhiitama. Mungoo itti kashoo akka akkanumatti hafuuraaf. Uffata kana irraa jijjiiru. Laa nan tuqinaa narraa ni qinaa nan tuqinaa uffata illee narraa hin jijjiirinaa na dhukkuba harki. Maal ma goone teree maabdi? Banna dhibdee kiyyaan nafne ban. Bishaan garuu garuu. Sigaam. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Amma ati nama si hin beektu. Afoo mataa na dhukkubee rabbii keetii jedhii eenyu jenna duuba amma. Yaa Yuusufa. Yuusuf. Kunillee lafee kanaasi. Asii si boo. Ee kana. Yaa nan tuqinaa nan tuqinaa. La asii tura tura. Laa harka diriirfatuu hin danda'u. Aboo na dhukkubaa waan inni. Ol qabe meeshaa shurraabii tana irraa jijjiirraa. Ol qabe. Dhiisi dhiisi. Dhiisi. Akkasuma dhiisi. Ol qabe. Ol jedhe. Ol qabe. Ol qabe. Suuta irraa baasi garasiin. Garasiin irraa baasi. Dabboon isaa dhiisi. Shurraabii irraa.